Nama walitti diru, namni oduu bakka takka irraa fuudhee bakka takka geessu jannatan seenu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jala muriittii himi kana baabaa kiyya. Hin sodaatin, jala muriittii himi. Namni rahima ufii kutu jannatan seenu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni rahima muru, laa yadkhulul jannata qaaxi'uun. Namni fira muru, namni rahima kutu jannatan seenu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni haadhaa abban mataa jabaat jannata seenu, aljannatu tahta aqdaamil ummahaat, jannanni miila haadhateetii jalaadha. Mucaa tokko biyya Norweeyitti laaqana na yaame. Ee miskiina wallaahi. Dubra nama lama qaba. Dubri lamaan kun guyyaa tokko miila kiyya kana jala taa'anii miila kana akkana na hooqan jee. Miila. Maal ijoolle jennaan, jannata barbaannaa jedhan jedhu. Ee miskiina, namni keessa inni irraa badun. Jannanni miila haadha abbaa jala jira jennaan ammumaas jira seete ijoolleen waan sana hogga dhageesse. Miila akkana na goggodan jee. Maal ijoolle jennaan, jannata barbaanna jedhan. Bar ijoollee jabdu ishee. Akka isin itti hubatteetu xiqqaa ta'e malee ijoollee jabdu hangasuma hubatte. Namni himulleen hagasunta addan baafne. Miila jala jira eega jiree miilli miiluma. Nama haadha abbaa khaaddamee miila haadha abbarra kufeetu jannata san argata jechuu hiikkaan. Kana hogganaafi nama miila haadha abbarra kufe, nama haadha abbaan irraa gammadan santu hulaa sana. Haadha fi abbaan awsatu abwaabil jannaa jedhaniin. Hulaa jannataa tana hulaa guddoon, hulaa guddoo fi xiqqoo qabaamii manni awsatu, hulaan bal'oon jannataa haadha abbaadha. Yoo haadha abbaa tolte qofa hulaan sun si qeebalti, yoon kaan hulaan sirraan banamtu, hulaan ni cufamti. Akhlaaqa kana fuunee deemna. Namni haadha abbummaa tana booreessu, jaarsaa jaartummaa ayyumaa imra'atin. Ajala dhageeffadhu. As booda namni numa jiraame as duuba. Miskiina. Ayyumaa imra'atin maatat. Ajala dhageeffadhu. Ijoollee horsiisa. Ijoollee horsiisa. Amiin waa takka namarra barbaadu. Miskiina wallahi. Ayyumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalat aljanna. Dubartuma fedhe haa taatu. Duniyaa tanarraa ta deemte fuula Rabbii haala jaarsi isii irraa gammadaa ta'een jannatuma seenti. Akkasii beek. Akkasii beek. Kana qofalleemi. Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahlii. Nabi akkas jedhe sallallahu alaihi wasallam. Dhiira tanarraa irra caalan nama maatii isaatiif kheyrii ta'e. Tolinni alaami. Tolinni mana keessa. Nama guyyuu wajji wal agartu. Ijoollee tolinni manaa gad deema malee alaa ol hin deemu. Miskiina. Miskiina. Manaa gad tolan jette Oromoon. Bakka isa Oromoon beektanii? Manaa gad tolan jedhan. Alaa ol hin tolan. Namni tokko ala kana gaarii. Maasha Allah, nama simata, nama dubbisa, ni gammada. Hoggaa mana isaa dura ga'e. Asii galee gaaroommina jaamu kun kijiba artifishaala jedhanii. Intalti takka ala kana gaarii fayfaayoo, nama hunda dubbifti, firri ni jaalata, oollan ni jaalata, namuu ni jaalata. Galgala yoggaa mana galan qondo barbarree. Ee miskiina wallaahi. Tolinni akka daami, tolinni manarraa gad deema. Namni tolina kana laaqu kalimaa fokkattuu, jechoota fokkataadhaan barbaachisaadhaa miti. Waa takka illee barreessuu hin qabnu. Jechoota, oduulee, odeeffannoo wama fedheewu hanga dhugaa isii ilaallu gabroottan jidduutti maxxansinee yoo waa'uu dabarsuu hin barbaadu. Haasawni haasawamu kun duniyaa fayyada moo aakhira fayyada dura? Akka nama muslimaa tokkotti madaallii dura haasawumti kunu, wannummaan deemaa jiru kun, yoo waa'uu odeeffannoon tun, yoo waa'uu oduun tun, yoonin ka'ee ani itti sharrake duniyaa tiyya fayyaddi moo aakhiraa tiyya fayyaddi? Kana laalla dura. Bu'aa duniyaa jira as keessa? Ni jiree, maashaallah, bu'aa duniyaa barbaaddaa. Bu'aan aakhiraa jira? Bu'aa aakhiraa yoo lamaan kanarraa qullaa ta'e, maalaa yaa'anii jedhaniin, waan nama hin laalchifne. Min husni islaamil mar'i tarkuhu maalaa yaa'anii. Islaamummaan namaa bareeduudhaaf waan sin laalchifne dhiisuudhaan, waan sin nayne dhiisuu qabda. Waan kana yoo Rabbi nu dandeessise akka kana haalaa amala keenya haa godhannu. Fitinaa hundarraa najaa ba'u. Wanni kuni haalaa fi amala keenya ta'uun hedduu gaari. Dubbii hubatuun, dubbii adda baafatuun, dubbii raggaasifatuun bifa nama aqlii qabuuti jedha. Dubbii odon hubanne qilleensarraan oolchuun, odon agarre haasa'uun bifa nama aqlii hin qabneeti jedha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedha. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytaan. Suuta jetuun kennaa Rabbiiti. Hujii Rabbi namaa kennu. Jarjarri dalagaa shayxanaati. Tuuta takkaan Nabi bira ziyaaraa dhufe sallallahu alaihi wasallam. Tuutti takka gaafa duraa. Tuuta tana keessa tuutti hoggaa dhuftee bakka isaan jiran dhuftee gaala ofii ciibsanii gaala kaayatanii Nabi ijaan argan gammadanii uf irraanfatanii meeshaa achuma gannaqanii ori'anii Nabi bira dhaqan sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko immoo isaan keessa Ashajji ibnu Qeysii jedhaniin. Gosti sun gosa Qeysiiti. Ashajji ibnu Qeysii kun gaala isaa hidhatee uffata isaa karaa deemenii dhufe kana baasee uffata biroo kaayatee akkasitti Nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhaniin Nabiin? Inna fiika khaslatayni yuhibbuhumullah. Waa lama qabda ta Rabbiin jaalatu jedhaniin. Suuta jatuu fi obsa kana waan Rabbiin jaalatu qabda. Suuta gosa booda hafee uffata tolfatee suuta Nabi bira dhufuu san waa lama Rabbi sii kennee jedhaniin. Yaa ergamaa Rabbii jedhe namtichi kun. Anaatu uf goggodhee argate moo Rabbumaan naa kenne jedhe. Rabbii sii kenne jedhaniin. Egaa namni bar portokoola godhuuf waa goggodhaami. Anaatu uf goggodhee waan kan harkate moo. Moo Rabbumaan naa kenne naa Rabbumaan sii kenne jedhani. Suuta jetuun hujii islaamummaati. Sun waa hunda keessatti uf eeggannaadhaan suuta deemuun dubbii ta'us bayaanfatanii dalagaa islaamummaati kennaa Rabbiiti. Jarjarri hujii keessatti gocha kee wama hunda keessatti Jarjaruun dalagaa sheeyxanaati jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wanni nurratti waajibaa mee aayaata kana dhaggeeffadhaa mee. Walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Ayaata Qur'aanatii beek. Waan hin beeyne keessan galinaa. Waan sin laalchifne keessan galinii. Waan hin argin argeen ji'in. Waan hin dhagayin dhagayeen ji'in. Waan hin beeyne nin beekan ji'in. Akkana fassaree tafsiira tokko ahadul mufassiriin. Ayata kana akkam fassaree beek. Waan hin beeyne keessan galin, dubbiin beeyne keessan seenin, yaadallee itti hin kennin. Maaliif? Inna sam'a wal basara wal fu'aada gurri dhagayaan, ijji argaan, qalbiin waan hojjettirraa Rabbi bira ni gaafatamtii jedhu. Haasawan beeyne keessa gallee waan garree yoo laayin guyyaa tokko ka Rabbi bira gaafatamnu dhufa. Gurri namaa gaafatamaadha. Ijji gaafatamtuudha. Qalbiin gaafatamtuudha. Aayaata kana amma hoggaa waliin laal jiruu teenya wajjiin qaceelfama Rabbii kana qaceelfama Rabbi nuu kennu. Aayaata bara wanni isirra qara'u jiru. Sagantaa Rabbal Aalamiinaatii beek sagantaa namaatiif. Laakiin hujii namaa wajji waliin qaceela. Nuuf buuse Rabbiin. Aayata kana nuuf buuse beek Rabbi. Aayaanni daawwitiidha jedhan. Anas hoggu takka na laala hoggu takka si laalaa beek. Isin qofan laaluu beek an haasawee jecha. Hoggu takka na laala hoggu takka isin laala. Daawwitii tana keessatti abbaatu uf laala. Ani maalin hanqina qabaa bakka kana? Wanni kun maali rakkoonti maali hanqina qabaa sirreessuun qaba. Aayaanni komillee mi beek? Komiimi. Ani amma yeroon haasa'u nama komatuudhaan yoo alaan alallee mi beek? Dhuguma Rabbiitu tana dhugaa Rabbiin nurraa fedhuutu isii tana. Nama tokko komachuuf tuuta tokko komachuufiimi. Tuutti Rabbitti amante hundi.